Inta. In qabdu. Haadha manaa afaan jaalallee buchoo namattuun qabda moo qabdu. In qabu isaan. Eessaa buuteedha. Osoo buuteedha tamma. Kana fakkaatte sirra teessaa gooftaa ko. Maa ija nu jallistaa sirra. Gosh umuriin kee meeqa? 25. 25. Gosh miskiina kiyya. 25. Amantaan? Enteedha. Ay amantaarota taatan. Hojii qabdaa? Maana jinki? Hojiin koo hojii mana fuudhii nan qaba. Bobo dabbaa boricha. Maarre hojii kee muuni sa'aatii 24 turte. Eshi Horii didin jiru. horii horsiistaa? Gosh miskiina kiyya eshi. Anuma kan. Gosh horii meeqa qabda gamaata gooftaa ko? Ati abbaa qabeenyaa cimaadha ree. Horii meeqa? Isaanoo gara 8 kan. Horii 8. Mana puulis hin qabdu. Nan qaba. Gosh maarree abbaa qabeenyaa cimaadha siin jedha. Abbaa qabeenyaa magaalaa moo baadii? Abbaa qabeenyaa lachuudha malee tammalachuu jalatti ramadamta. Abbaa qabeenyaa jiddu galaadhaan tajaajila maaliif? Baadiyyaadhas qabdaa magaalaadhas qabda. Kanaafiyyuu abbaa qabeenyaa jiddu galaa jedhamtaa jira gooftaati. Abbaa qabeenyaa jiddu galaa tata. Baadiyyaas qabdaa magaalaas qabda. Gosh kan biraawoo maal qabda tamma? Lukkuu qabda. Lukkuun na jalaa dhumte. Innumte ati baga jiraatte gooftaa ko. Ati baga jiraatte. Lukkuu meeqa seelaa dhufu? Naannoo 10 kan. Lukkuu 10 seelaa dhufe. Ayyaana kana jala gurgurattaa'u silaa gooftaa ko. Amma lukkuun qabdu ayyaana kanatti beeksifachuu dandeessa tammaraan nama 300 wayii jira waan ta'eef. Ayyaana kanatti lukkuu qopheessite jira. Beeksifachuu dandeessa maaliif namni ayyaana kana bitata waan ta'eef hin bitata jechuudha. Qabdaa gabaatti kan gurgurtu baaftee. Bituu barbaadde yaanni. Gosh miskiina kiyya. Hin qabdu? Hin qabu. Gosh silaan beeksifatta dheera nama laata. Nama baay'ee jira waan ta'eef lukkuu ayyaanatti gurguramtu nan qabattee beeksifatte namni sirraa bitachuu danda'a. Gosh miskiina kiyya promooshinii jechuun kanuma jechuudha kanuma. Haala hojii ofii beeksifachuu jechuun kanuma jechuudha buchuu. Kana jechuudha. Gosh kanan siin jedhe. Qabeenyi ammaaf mana puulii fi horiidha jechuudha qabeenyatti qabdu. Lukkuun dhumteettis jala lukkuun qabdu. Gosh miskiina kiyya kana bakka kanan siin jedhe si jammar nama jechuun. Ishi qabattoon hiikame moo hin hiikamne? Maalitti? Maalitti maalan beekaree maalitti kattu? Laakiin hiikanne. Ininne Inni gosh miskiina kiyya baga hiikatinaa dhooku. Osoo hiikattee yoona kana sirra teessaa silaammaa. Silaamuna nu fixxeettati baga hiikatiin gooftaati baga hiikatiin sabni galata fidaan hiikamne waan ta'eef baga hiikatiin gooftaa kun sai baga dhiifte jechuudha. Baga dhiifte. Gosh kana bakka kana siin jedhe. Gosh ishi wabii. Oyyaanni. Akkamiree caalchisaan siin ta'uu lubbu. Oyyee caalchisaan kiristaanaa ni ortodoksiidha. Naan ta'uu waanni. Siin taane Akka amantaan keenya waliin ta'u. abbaa qabeenyaati bargaruu mana puulis qabaa. Horiis qabaa. Lukkuutu jalaa dhufe malee. Qabeenyi nan fayyadu siin jedhee ani sila. Qabeenya ijoo wajjin oolanii xuruudha. Gosh qabeenyaan barbaadu jettee daati. Abbaa qabeenyaan barbaadu jettati. Gosh miskiina kiyya. Caalchisiyyee. Oi. Oyyee jedhe tasuma. Hin deebita buchoo kun deebitaa dhugu. Oyyeen keellee bareeda.
Inde bitaka ulaga mata kiti mata shi chalchi sako mali ulaga shingunni waan ta'eefi inde bita chalchisa shi Sampiraanaa gashime. singal chaadha go singal chamaale isatti singal chudida kan shero xumurre singal jechuudha siifis gosh kan shii xumurra dur eeshi miskiina kiyya eeshi abee dhugaa waaqayyo miskiina namaati eeshi ulagaa shii nan guuta dhiirri jettee lakkoofsa sadii na barreessi warri birrii galchitan na beeksisaa warri galchitanii na beeksisaa jechuudha akkaawuntiin kunutti warri birrii galchitan na beeksisaa maqaa keessan jalatti eeshi dhiira lakkoofsa sadii ulagaa shii nan guuta dhiirri jettee lakkoofsa sadii haani gosa head fologodhaa membera taataan keessoo maachi dabaltaabii jaatama dabaltaabii jaatama dabaltaabii jaatama dabaltaabii mee galchituu jaatama dafaa jaatama eshi maar Oye, dhuguma maariidha ti gooftaa ko abee aye. mee ol jedhi seeraan taa'i kaa dhugu seeraan taa'i gooftaa biyya Ana tahu kino gifti ko. abee sarree Nanta yani dalachi ke shawalita. shawal taati Eh, gosh miskiina ki fuudha dhufte nam fuda ka. hin fuuta malee maaltu dha hin fuuta malee laaluu dhufteere garuu Maatu maatti gadhiiftaa dhu maatti gadhiifta gosh hin qabdu haadha manaa kan jaalallee buchoo namatti tolu Son ka ba dinas gubbata na gilgila kana. Aja. isaan siin jedhe isa bitiin hin jechaadha so qabaattee tuubboo wayii fakkaata sirra teessaa gooftaa Ana dos pa. hin qabdaadha kun qabdu umurii kee meeqa Ila ulagashi ke sai murasa ulagashi unda dagaira. Ulagashi ke sa tikko kana ningune umuri waga digidemi torbani. eshi Aye warra ifama commenten dubbisati jira. Kaza amantiin kiyalle protestantidha. eshi Ulaagaa itti aanu keessatti Ati jaruma taa'ee dubbisi malee keessa gagaltee koomee. kanaafuu hin guunne jechuudha kan walumaa galatti ulaagaa ishii kufeera na kuffiste wabiin kun maanni ulaagaan biraatirre kan akka kiyyaa fidda malee. jechuun ulaagaa ishii hin guunneef jechuudha kaatama walumaa galatti Mee gaafa dhugaa tarii fudhachuu dandeessi waan ta'eef. maal fudhattire haa ta'u hin guunneef hoo Giddumaan irraa na dhiibdana. maala irraa sidhii bareessituu jedheem kunoo umurii waggaa 27 jette sii ta'a bulchoo wabii walii taatu Wayye lakkela umurii nama 25 na agarsiisiin jedhe miti amantaa sitti mee miti biijallee osoo ta'e wallagga osoo na agarsiitee natti tola. Fansin jedhe ana akkas jennaanii walirraa nu dhiibdee naan jedhe naani dhana komate bulchoo ani maali godhure situu walirraa nu dhiibee naan jedhe Maalifi waan abbaan himateedha waan abbaan himate goota waan ta'eef ati dhiibu walitti fidus walitti dhiibus hin dandeessu. Ayyee. kanaaf asin Ayyee nulleen qabatamuma himneeti. Inta. Kanaaf analleen nama kiyya naa fiddare. Hangita kiyya. in deebita maar in deebitaa dhufu in deebita maskiina keenya deebitee ulaagaa mataa keetii matta bulchoo ay kan mucaa kana dhabame baako ulaagaa ishii namni guutuu dhabame warri birrii galchitan na beeksisaa sim jettanii jala kana taa'ee na birrii galchitanii maaliif nama baay'ee galcha waan ta'eef maqaa keessan naa barreessaa jalatti warri galchattanii maqaa naa barreessaa ulaagaa mataa keessanii simachuu warri dandeessan jechuudha ulaagaa mataa kiyyaan himadha galeeni warri jettanii maal gootu akkaawuntii kunutti birrii 20 galchitanii galtu jechuudha gatiin seensaa birrii 20 jechuudha gatiin seensaa birrii 20 eshi ana kaa maaloo ana maaloo jechuun isitti viidiyoo baninnaa dhufte akka dhufteen viidiyoo banuu qabda jechuudha akka dhufteen warri maallaqa galchitan na beeksisaa birrii keessanis dhabdanii haadha manas dhabdanees jalaan deemina
Ishi video bani lakku video bani. Elala. Ela kono nagalchi jette in kadatta. Inna dhufte video bantu. Rakkinni kee maal sawiyye. Ishi ulaagashin guuttaafi akkasirriitti malee waashin barbaadde. Ajaa'ibaadha ajaa'iba abeet taarikiidhaan siin jedhe kun immoo adda qalabatiin nuti nurra keera maalidha. Ay qalabatii miti. Maal dharee Maal dharee? Jonni qalabatii garaagara kan shamarree kaanii fi ni garaagara. inni kan keeti maal jedhama? Qalabatii birriidha manni kun. Barri gosh kanuma birrii jechaa jirra nutis kan jennee kan birriiti barbuchoo kan biraa jechaa hin jirru. Kan dhuunfaa kooti. Ofiitiin kaa'amu. Namni ofiin kaawwatu. Maaf hin kaa'atu maa jechuudha gobi. La. Wanta akkas jedhamu hin jiru. Iddoo kaa'amuu qabutti kaawwatte sayyuu immoo. Isa kaa. Maarrachumatti kaa'amadeen kaa'addeen iyyuu. Atama shakkisiifta lakku qalabati sababa Takka qabuufi hin shakkisi. Shakkii hin qabu na jedhati. Shakkii tokko illee hin qabu. Giddiin fuutaaree mucaanuu kunuus shakkitee sin barbaanne hojiinoo. Ay gaafadhu kaa rakkoon hin jiru. Maalan gaafadhanii kunuus ilaalaa jirtu silaa atoo qalabatee gijjitti gootee dhufte maalin gaafadha. Ofitti baastee otoo dhuftee ta'e illee ta'uyyuu hin beeknu turre. Amma garuu ifaaf ifatti nutti agarsiisaa jirta. Akkamitti nuti waati qalabitti qabdu sitti heerumaan anta waan kun. Eree akkasumatti waan taateeti maa jechuudha. Maalittiin beeka ta'uu danda'a? Maalittiin beekaan? Akkasumatti kaa indee. Ta'uu danda'a dhiisin beennu. Shakkii of keessaa balleessati shakkiin amani. Shakkeedha maaliif hin nama amana? Ani maalummaa keefin si amana maaliif si beeka qalabatti kaawwattee sitti jirtu sayyuu sin amana? Utuu ati kaawwattee hin jirre ta'e illee xinnoo ishee sin amana. Ani namanu. Erga namanni ta'e maaltu ta'u? Galanne ta'u waan wali namanneef. Tole. Kan biraa? Aanni haasaa keetti fufi aannitti dabarsee. Indee bita bakka lakku jee maal goona reetoo mana mudde lakku. Indee bita bakka maal goona ree gooftaatee. Intaani muchoo intaani kaa ulaagaa mataa keetii matta bakka. Bakka tamma carraa tokko bichaa qabda wabi. Carraa sadhumaa nama tokko si qabda. Sana booda borullee deebita malee giifti koo carraa tokko bichaa ishii carraa sadhumaati. Ulaagaa ishiin guutadhiri jettee lakkoofsa sadiinaa barreessi. Umriin 25 bifti magaala amantaan ortodoksii dhiiran itti jedhu hin barbaadu noormaalii hojii kan qabu miskiina qabeenya rakkoo hin qabu. So warri birrii galchitanii immoo ulaagaa keessan himachuu barbaadan dafaa na beeksisa. Warri isaan jiru taanaan aanni isaanii hin gashiini ani nan bu'aa rakkoo hin qabu guyyaa firii gashachuu hin danda'a. Intaa jiru kun warra kana keessa laallatteetu hin buutatis miskiina kiyyan buuta. Hin buuta jechuudha. Hin buuta hin gosh. Ishi naggasa. Naggasa. Maal jara nama viidiyoo banteetta jechuudha mana kiyyee koo. Banteetta moo naggasa viidiyoo koo ganaa banta. Isaan hin jiru warraanni. Wayi naggasiyye. Isaan hin jiru. Ayi naggasiyye. Hin mul'attu naggasaa koo. Dukkanuma keessa taa'ee dhufaaf. Ishi Elija. Wayi.
Jira galatasa. Ragazzi, punyaan tuuboon makaroni fakkaata kan gooftaa. Maal gasti halte. Isbannaate dhugaa. Tuuboon makaroni kana baattee fuudha dhuftee hin jedhee fuudha gosh hin fuuta malee mantila hin fuuta gooftaa kun fuuta gosh kana bakka dhiira jechuudha. Gosh miskiina kiyya hin qabdu. Ada mana kan jalan dia bucco nama tu. Kaba. Kaba. Oh, mana jitare serra. Kab dah tanam mana jitare. Isu bawa kab dah. Isu bawa kab dah. Wabi damu. Qaban jedha Maariyaan ni ulaagaa koyyuu ganaadha. Qaban jedhin qabda yoo ta'e isa sirrii isaanitti mii kan biraa qabda yoo ta'e. Sumaan si qaba si jechuu barbaade bar. Inni shimemeen ilaalatta deemne yoo ta'e ifa qabaatu. Hin ta'u yoo ta'e immoo dhaba silasi. Maal jettare kana irratti wabi. Iddoo biraati qabdaa ishiin ala jechuudha kan biraa. Ishee maal jettare yaada ishee giifta. Ishiin irraa maal fuudhati? Qabdamuun qabduudhati nama janajjantu buchoo nama ittuunfaa jaalallee fa'i qabdamuun qabdu. Qabaan jireen. Danfaa abbaa boruchaa. Iddoo qabaatte maali jettaan jedhe sirraa. Isheen gaafattooti yaada ishee. Maala ishii gaafadhare yaada ishii. Yaada koo Yaadni kee unaaf hin galle. yaati ibsadhoti yaada kee. Yaadi kee unaaf hin galle barnu. Qabaa jette edda qabaatte maali jettaan jedhe. Oo. Maal taatanii? Namni tokko bitaa. Gudfallaa. Isheen anumaa qabdaanaan jetteerti. Isheen anuma qabdaanaan jettee jirti isheen. Ishii yoo walii galtarra ishii waliin. Ishii faana waliin galle mati. Walii galleerra. Situ nageenya malee walii galleerra. Ya Allah dhugaa rabbiin dhageenyani maal walii galle kunoo amma wal argaa eessatti haasa'an jiraan silkii biraadhaan hin haasa'aa jira moo? Maa akkas taatu. Ani nama sabuutti faan jibbaa dhugaa rabbiiti moo guyyaa maan sabuutti kaatee yaa Allah. Annee annan sodaadhe. Abjuu walii galtanii buchuu. Maal gaaffiin taanitti dabarreetu qaba yoo ta'e edda qabaatte maal jettaadha sirraa gaaffiin. Lakki gaaffii taanutti darbii. In darbinuu jenne gaaffii taanutti hin dabarru. Qabda taanaan waan hojjettu qabda sirraa. Dhaqeeti ishuma jenne jechuudha. Qaban jennee Hin qabu. Amma qaba jette amma qabuun hin danda'amu. Ishee dhaqaa. Eenyudha isheen? Abbaa kunimmoo biloonni sammuu nuuf dhufe giifti koo galgala keessa. Biloonni sammuu nuuf dhufe kun. Maali koyi obsime. Maaluf sinaree? Sana man gaafatu. Atoo biloonni sammuu nuuf dhufe. Gaaffii taanutti hin dabartooti. Abduu keessa jirtaa Gaaffii maraatuun xumuramiin gaaffii taanutti hin darbamu jechuudha. Jammaaruma qabdaa innaan eeyyeen qabattame ni galiitti dhaqee duukaa rafii sa'aatiin sokkee amma. Maal hojjettaa asirraa qofaa ishee dhiiste? jala bu'uura fi gooftaa koo. Been dhaqee ammaddu keessa. Been miskiina keenya. Dhaqeeti jala bu'ii ciisa jechuudha been. Wabii yaadisi boru deebii kottu buchoo guyyaa biraa. Okay, boru deebiin dhufa ishee ijoollee gashadhu. Gosh miskiina keessa. Indaa buchuu. Indaa jechuudha. Nagaan buli maaree.